Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam Obboleewwan warahmatullahi kiyya wal eeggataa deemuun barbaachisaadha. Waa mara isheetichi jalaa qabu jettanii nama girgiddatti bu'e. Nama siinootti bu'e abbaa kiyya of eeggatu. Nama bakka Rabbi irraa dhoogge irraa takka achitti hin argamini ati. Akkamitti akkanatti of lallabda? Nu nama akkanaa, nu nama akkasii, nu nu quudhanii, wallaahi osoo ilmi hin qabaatinii marcumaa kanarra hin taa'u. Guyyaa bashara fincaa'uuf, sagaraa gadi taa'uuf, wallaahi mataallee gadi hin jedhuuf, dhiifamallee isan gaafa. Sheeka Roobe maaliif irratti duulamme? Sheekaa Roobee moo? Eh. Sheekaa Roobee firan qabu. Kophaa Roobee keessa jiraata. Ayyee. Firan qabu Rabbi malee. Ayyee, Sheekaa Roobee silaa dalloo fi haroo fa'aa jalaa gadi galee wayya. Karaa. Sheekni Baalee Roobee waliyyiidha gaafan isiniin jedhu na amanuu diddanii turtani. Sheekni Baalee Roobee yookiin waliyyiidha yookiin xoqqaayidha. Maaliif hin jedhe beektaa? Warri duydarra nu dhaabatee cehuu warri dhoqqeetti gadi aanu isin malaa kaayoo akkasiin nu male itin rabbiitiin dhoqqeessanitti gadi haa aanu. Nu ol haa qabu, alaa ol nu haa qabu, manaa ol nu haa qabu, fagoo ol nu haa qabu, galuu ol nu haa qabu. Waan dhiira duraatti taate nu tayuun si gaafanne Rabbi nu gammachiisi. Dhiira duraatti ta'e Abu Bakriin fa'aa ta'e Umariin fa'aa ta'e fulaan fil janna wa fulaan fil janna wa fulaan of maqaa dhahee Rasuulli Rabbii dursee Abu Bakr jannata keessa ta'e Umar Ali jannata keessa akkasii maqaa dhahee mara. Sunuu jarri badhaasa akkasii argattee of hin amanne Allahu. Nullee nama guyyaa soomaan olee halkan dhaabataan bulee milkaa'irraa yaa Rabbi nu taasisi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Jara nageenya osoo ka xiqqaa tolee ka guddaa ammoo badee maal qaba? Ka dhiiraa tolee ka shabaabaa osoo badee maal qaba? Ka maanguddoo tolee ka ammootiniin maanguddittii osoo ammootiniin badee maal qaba? Badii keessatti akka horii najii qalamaan tuqamne nu marti. Har'a badiin miiraaba jirti, miiraaba ka bakka imaamni itti salaachisu. Gaafa tokko ammootiniin imaamni alatti itti qaaman isaa istinjaa bayaa jiru. Tokko imaamuma kana jala deema imaamtii irraa fudhachuuf. Osoo akkasumatti itti qaamanii jedhan osoo waddaatiin akkasuma fiigee ista'uu jedhe miiraaba keessa dhaabate. Maal sheeka ammootiniin najisaan nu salaachiftanii jennaan najisa bishaantu baasaa kana yoo iseene maaltu baasaa jedhe. Saniif walii quuqamuun hin jirtu har'a. Ambi duraanii haasawa walii dhiifte. Bootaa walii kennite ta'a ammaa bootaa walii hin kennitu. Anatu dubbata, anatu nyaata, anatu rafa jedha. Waan Rabbi akkana nu godheef hin beeku. Kanaaf wanni guddaan beekuudha qabdan akka gama kiyyaatti ani dhiifama guddaa ka gaafadhu Rabbiin yoo balleessaa ka qabaadhu ta'e daangaa Rabbi yoo ka cabsu ta'e nama akka kiyyaa bashara fincaa'uuf sagaraa gadi taa'uuf wallaahi mataallee gadi hin jedhuuf dhiifamallee isan gaafadhu. Irra guddaa yoo ammootiniin laal ani dhiifama ka gaafadhu Rabbi yoo ammootiniin daangaa Rabbii cabse. Rabbi yoo ammootiniin natti dallane isatu waan guddaa dallansuun namaa homaa miti. Haasofni namaa homaati. Nama jalaa mataa gadi qabatu miti Sheekaa Roobee. Rabbiif jecha mataa gadi qaba malee. Rabbiif jecha gadi jedha malee. Nama ammootiniin waan isaa dubbatee Rabbi mataa isaa Rabbiin isa ol qabu Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka Roobe maaliif irratti duulamme? Sheekaa Roobee moo? Eh. Sheekaa Roobee firan qabu. Kophaa Roobee keessa jiraata. Ayyee. Firan qabu Rabbi malee. Ayyee, Sheekaa Roobee silaa dalloo fi haroo fa'aa jalaa gadi galee wayya. Karaa maliyyuu kana fa'a. Karaa maliyyuu karaa gooroo sanaa galu. Asi- Amma beektaa dhugaa dubbachuuf. Ayyee. Dubbiin sheekaa Roobee jedhe san Ayyee. jechuun sheekota kaaniif osoo hin taane Ayyee. inuma jira wanni tokko tokko wallaahi lazim dhugaa dubbachuuf in jira. Eh. Laakiin garuu ija ulamaa ba'uun barbaanne malee. Ayyee. Icciitii kana hoo ka biraa hoo akka fidu abdii qabda? Sheekaa Roobee. Eh. Lakki icciitii wayiitu ulamaa jidduu hin jiru jedhe. Ayyee. Waan jira wajjin haasa'anii yoo araaraman wayya. Akkas wayya? Yaa yaa. Ayyee. Tanaa dubbadha ishii dhugaa dubbatta. Kiraa manaa eenyu sirraa kafalaa jira? Jaartii ta'e uummata si fuudhee bar. Maaliif waliin kabajne isin? Gadi baatee ammoo namoota kanaan hattu jetta bara si Abdusalaam illeen hattuma jettee bar. Ustaazota achi jiran ustaaz Sa'ad fa'a miti. Namoota hundaanuu hattuu jette. Ati sheeka Abdusalaam sheeka kabajaa ulamaa illeen hattuu jette ati. Garaa kee guuttachuuf jecha. Waa'ee diinaatiif miti ati kaleessa illee ka imimmaan gannayitee booyaa turte. Rizqii funaannachaa fi birrii fi maraa irrallee miidiyaa irra baatee ka iyyaa jirtu daw'aa godhuufi akka jettu san kijibaadhaati. Akkamitti mallaqa namarraa fudhadhaa akkami waa funaannadhaaf kijibda malee dhugaa rabbiititti osoo har'a waa'ee diinaa taate ulamaa'ota wajjin deemtee daw'aa goota ture. Ujoollee wajjin ujoollee mallaqa irraa sobdee nyaattu malee takkaa ulamaa'ota wajjin dhaabattee beekta sheeroobe. Faarsee bulaadhaati. Takkaa ulamaa'ota wajjin deemtee bakka ulamaa'onni daw'aa godhan qur'aana bittee geessitee beekta. Quraanuma bittee bakka ummanni deemee ummata gargaaru. Gaara bahee bahee sheekoleen ati hattuu jetteen tun bar. Sheek Sa'aad faati bar warra miskiina kenna gaafa Baalee beeloytu, gaafa ummanni dalloon keessa beela'u. Daaraa sammuu isaanii dibatanii achitti dhaqanii bar ummata keenya rakkoo keessaa baasaa turedha. Ati har'a miidiyaa irratti birrii ummanni alaasii erguun quufteetiniin gabbaatee namaan waa jettu kana. Dalagatteetii misanuu mallaqa keetii miti, mallaqa alaarraa kiraa manaa namni sirraa kafalu, waan nyaattu kan namni sirraa kafalu. Gadi baatee ati dhiifama gaafachuu baattee akka ati barbaadde si keessummeessina jechuudha. Badii dalayte kana gadi baatee ati dhiifama hin gaafanne sheeroobe. Dhugaa rabbii sitti himaa. Kaleessa gaafa dhagaa sitti darbanii xiqqaa guddaan sheeka durriyyee, sheeka baalagee siin jedhan, sheeka baalagee miti, hamilee isa cabsuuf kana gootan jennee diffeensi sirraa godhaa turre. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obbolowwan kiyya, wal eeggataa deemuun barbaachisaadha. Waa mara sheetichi jalaa qabu jettanii nama girgiddatti bu'e. Nama siinatti bu'e abbaa kiyya, of eeggataa deema. Wal eeggataa haa deemnu. Beetti kami mul'isi waan sheetii daldala gara keessa. Kuma qabdu yaali. Deemni miira dandee. Dhugaa rabbii quuftee, dhugaa rabbii quufte. Waluma eeggataa haa deemnu, waliin tarkaanfataa kan deemne. Namatti tarkaanfata jettee samii gubbattu argita. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rebree waliin maal godha barandaa oola. Harka ambarraa fudhatee sitti dhiise. Hedduun namaa kaala madaaraa eegetti godhatee shuqqooqata. Dhoqqee fi dhukkee keessa. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi hikmaa nutti haa godhu. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Laaltanii agartanii nafsee teessan keessa mallattoo dandeettii kiyyaatii fi an tokkocha ta'utu jira jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Allahu akbar. Hedduu ijaa osoo argitu ija keessaa dhaamse, فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Osoo iji keessaa kalaltee lafa argitu taate namni akka fakkaatu suni saree bar'ee waliin maal godha barandaa oola. Osoo malkiin ka fayyadu taate, osoo dabbasaan ka fayyadu taate, osoo qottollaan ka fayyadu taate, mi'aan dhiigaa ka fayyadu taate, bareedumni ka fayyadu taate, maal godhaa namni qonyoo sareetii fi kormaa saree waliin barandaa oola silaa. جمال الوجه مع كبه النفوس كقنديل على قبر المجوسي. تعالوا يا شباب، أيدودا كاريرينتيا. Dhageettan kaayaamsa sheekaa. Guguraan teessan. Namni dhuftan amma nama 141 nu laalutti jira. Kuni martuu hiriyoota keessan. Bakka rabbi itti waametti takkaa irraan dhabamini, nama bakka rabbi irraa dhoogge irraa takkaa achitti hin argamini. Ati akkamitti akkanatti of lallabda? Nu nama akkanaa, nu nama akkasii, nu quudhanii, wallaahi osoo ilmiin qabaatinii marcumaa kanarran taa'u, wallaahi maaliin ta'u? Yaa akhii, rabbi sodaadhu. Akka ati hikmaan qabnee fi dalagaan tantee hikmaan qabne, nama caalimaati ofiin jettee amala jaahilaatii miti, amala awaamaattu sirraa mul'ata. Amalli awaamaa, laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Yoo si dubbisan afaan kee summii, yoo waan kana qabanii hudhanii akkana achiin bayan si duyda duubaan nama jira ummatan baraaxessinuuf namni cal'isa malee ga'een kan keessaffaa sin seenne. Amma karaa feesbuukaatii fi tiktookii tooyuun ittiin jiru. لو صاح حمار لوجد أتباعا. Harreen gurraachi illee osoo iyyee asirratti nama isa hordofu hin dhabu, nama follow isa godhu hin dhabu. Diinaa rabbii baattee harree asirraa iyyuun tahin, diinaa rabbiitiin nama rabbiif Muhammad irraa, rabbii kennarraa subhaana, rasuula rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam aayata geessu ta'e. Ati maali wanni akkanaa kun? Maa faaruu jaalatta ati? Faqfaqaa fi shaqshaqaa kanan dhiiftanii qoloo baafattee akka biyya adda galuu hedduun beeytu. يا أخي في الله، قل قال الله تعالى وقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي أكن جد جد يودبت سبحانه وتعالى، رسول ربي أكن جد جد عليه الصلاة والسلام، سلفني كأن صالحين إبلو أكن جد جد عليهم رحمة الله، تقول ربي زاني رتي هاجراته ساعة كل بوت ملالتشو في درم أفك قبو في قاموا مكيكنا كاويان أيو قل كل فدو ركون قبو ميجادو ركون قبو شرعي شرعي، ولكن فنو أفين فجيسن bakka rabbi si kaahe ol of dabarsiteet gaafa azaliyaan achii gaditti si mul'ifte akka malee taata waan ta'eef, ol fuudhamaa fi guddinni kan kee ati of gadi qabuu keessa jira, of gadi qabuu keessa jira. Saffaa dhaabattanii naman cokinaa afaaniin, saffaa dhaabattanii naman baraaxessinaa afaaniin. عباد الله jedhiin، أيها المؤمنون jedhiin، أيها المسلمون jedhiin، إخواني jedhiin. Kaan leelliftee, kaan leelliftee, kaan leelliftee, kataa'u sun sintaazzabu. Ati nama afaan.